ኢሰዱ ኤቱሚዳ ማጀድ ኦሮሞንኮ ሰበር ዜና ድምጻዊ አንዱዓለም ጎሳ ከእስር ተፈቷል። በእጮኛው ሞዴል ቀነኒ አዱኛ ሞት ተጠርጥሮ እስር ቤት የቆየው ድምጻዊ አንዱዓለም ጎሳ ከእስር ቤት መውጣቱን ፋስት መረጃ ሰምቷል ሲል ፋስት መረጃ ይህንን መረጃ አጋርቷል። አንዱዓለም ጎሳ ሀረመና ሂዳቲ በኤጅ ገሩ ነምችኩን ሞ የሩ ዱራቲፍ መና ሂዳቲ በኤሰደም ድምጻዊ አንዱዓለም ጎሳ ከእስር ከተፈታ በኋላ የእጮኛው መቃብር ጋር በመሄድ ሀዘኑን እየተወጣ ይገኛል። ከቤተሰቦቹም ጋር ተሰብስበው ጧፍ የማብራት ስነ ስርዓት አከናውነዋል። ይህ ምስል እሱን ያሳያል። አኩመ ሰናገርተንቲ በከሲንቲ አዋለም ተደሚ ገደይ ሲዳፍ ቀቡ ሙልሴ ጅር ማንሞ ከነረቲ በከለመት ወልህሪ ሃሳ ጀረ ጋሪኒ ተቆፋን አከ ከነገመቹ ሳይብሰታ ጅር ቆጫ ስት ሙረጅና ረቢ ኬሰ ጅራይ ኡሷን ረቢ ይጅራዲ ሜሻኪ የገባሲ አከና ጎደቲ ቱ ጎደ ሰፈረ በጣበተ ስባ አደራው በገባቴ በገረብ ሲባሴ በገዋይኒ ኦሮምቲቻ አያን ኦሮሞ ሲባሴ ሀቢቢኪያ ቃሊ ገመቹን ቀበ ሄዱን ተከገመዳ ሀዩ ኦሮሞ ተኤቲካ ጉዳን አካ ዋተከተው ነማን ፌኔ ዱጋ ረቢ Sabbaa kee lixaga. Eessa haadha kee lixa warri kaleessa ormaa wajjin guruppii ijaarte kan du'aaleen irratti murtoo sobaa murteessaa turte. Eessa haadha kee haala irra ba'u immoo eessa lixa samii lixa moo lafa lixa. Hudduu kee awwaadanii eessa haadha kee Andu'aalemii kun dhugaa waaqayyo baga maatii kee jana gaana gara. Baga dhugaan keessi gara. Baga gammadde. Qaanii kee nu guddaa wareegamte. Duuti waaqayyo lubbuu ishee amaara. Warra kaleessa ormaa wajjin duulaa turtan eessa haadha keessa lixa turan. Samii lixa moo lafa lixa. Isi yaada kanarratti mimi maal jettu? Akka nama tokkotti yaada akkamii dhiyeessitu sun Andu'aalam Gosaa qulqulluudha jettanii ni amantu? Uummatumti keenya akkas hin beektanu kanaan dura bakka lamatti ba'ee haasa'aa ture. Gareen tokko Andu'aalam harkisaa keessa jira du'aatii qananiidhaaf jedhee jira. Gareen tokko immoo Andu'aalamiin kuffisuudhaaf malee Andu'aalam waan kana keessa hin jiru jedhanii jiru. Garuu amma mucaan kun qulqulluudha jedhamee gadhiifamee jira. Isin maal jettu? Qoy viidiyoo kana dhaabnee waan ta'een isinitti hima. Mistira wayin isinitti hima. Okay. Jara durbaa fituun ta'e jara dhiirotaatiif jara durbaa gurra keessan qabadha. Kunama kana kataa utuu du'a lammaffaa gara biraatti eeggata. Maayinni beektu jara dhiirota. Gizee warra barbaaddan mana sargiituun ta'e mana namni du'e yookaan mana gaddaa deemaatii barbaaddadha jedhama. Maaliif akkas jedhame beektu? Mana sargiitti meekaappiidhaan babbareedanii maal ta'anii dhufu. Garuu immoo gizee mana nama du'e deeman waa tokkoon dibatanu qulqulluudhumaan deemu jedhamee jira. Kanaaf ilaa viidiyoo kana kan hin dhaabe kanaafan. Mucaan kun kanarratti shawwadamu jedheetiin natti fakkaata. Garuu mucattii kana beektu isaa manna Ikraam jara jedhaman beektu miti TikTok irratti yookaan YouTube irrattis jiru jarri kun. Jara mucaa sana tuyyaa akka kanaatti jijjiiramte garuu mucattiin bareedina qabdi. Haa ta'u malee fuulli siinii duraaf kun tokko miti yoom waliin argatu dhugaa rabbichaa waliin argatu bareechaa laala. Waliin argatu. Hoorotaa waliin argatu. Fuulli kunii fi kun wal argata yoo sinnaan jettani ani isin namanu. Dhugaa rabbii jakoo malee ani isin namanu. Gurbaan saba guddaa kana arrabsaa ture. Gurbaa tokko beektu miti. Gurbaa dabubii tokko saba kana guutuu kan arrabsaa ture tokko jira. Gurbaan sun hin du'e jedhamee jira. Gurbaa kana akkuma isin agartan gurbaan kun hin du'e jedhamee jira. Sao lemani noral አግኝቶ ላይ ያገኝ ወይ ጠቅሞ ላይ ስላሲፈኒም ቡአ ማርባሰ አከነና አረብሳ ተርቴ ዱራን አከበርባዴና አረብሳ አገምቴን ሲባ ኩን በገዱት ምንድነው ትዝታ
ምንድነው ሰው ማሰብ ምንድነው ትዝታ Garuu gurbaan tokko immoo maal naan jedha gurbaan kun hinduun mootummaa sanatu hidhe malee naan jedhaa jira mootummaan sun immoo birrii 100,000 barbaada birrii jaraa birrii 100,000 barbaada birrii Itoophiyaatiin gara miiliyoona tokkooti. Birrii kana yoo sin kennitan mucaan kun mana hidhaatti hin ba'a jedhaa jira mana hidha itti sinii dabalaa achumatti akka hin gadhiifamne birrii 100,000 sinii kenninayyuu. አባቴ ከጥቁር ጋር ከተጣላ ከጥቁር ጋር ግንኙነት ካለ ፋኖ ነው አማራ ነው ኦሮሞ ነው ሀዲያ ነው ጥቁር እንደዛ ማይል ነው ለመግደል ከመጣ ይገላል ፖሊሶች ደግሞ ለማስረክ ካሰሩ አሰሩ ፊቲ ከጠየቅ አልጠየቅ ራሳችሁ ጉዳይ ነው ስለዚህ ቤኪ ፋኖ ታስሮ ይገኛል ደግሞ የዚህ ሀገር 100,000 ተጠይቋል ያው እኔ ኮማንደሩን አናግሬ ነበር በውስጥ 100,000 ተጠይቋል ፋኖች ያው እንደምንም ሆናችሁ የዚህ ሀገር 100,000 ማለት ደግሞ የኢትዮጵያ 1 ሚሊዮን ነው ተባበሩና ያው የከምባታ ልጆቹን ተባብራችሁ ማስፈታት አለባችሁ ልጁ የእናንተ ነው የከምባታ ልጅ ነው አስፈት akkammoo yeeka beekii faannoon jedhamu kun hidhamee jira birrii jaraatiin birrii 100,000 jechuun birrii keenyaan immoo gara miiliyoona 1 gaafatamneerra urotaa waggaa 20-30 hidhuudhaaf jarri kun nu bakka bucaa kanaaf qaqqabuu qabna nu walii yaaduun keenya eessa gale akka ituma nu arrabse rakkoon qabu bakka waanan siin jedhu sitti fakkaate abbaan manaa galatee qabameera jedhamee jira. Namicha isin argaa jirtan kana kan galatee irraa birrii sii qabeenyaa sii guutuu irraa furatee harka duwwaa Maqoo kan hin beekne ministeericha muummee biyyaa Dr. Abiy Ahmed bichaadha. Carraa isaan ittiin argadhu dhabee ittiin agarraa argachuuf yaadee jira. Carraa ittiin argadhu hin dandeenye. Akkuma miidiyaa kan hordofanii arganiin daandii irrallee bayinaan jedhan achillee jiraadhu naan jedhan akka dhagaaniin akka deebinaa kennaniif ergaa isaaniif qaba ministeericha muummee biyyaatiif jechuudha. Maaliif namoonni dhugaa hojjetaa jiran biyya kana irratti dhugaadhaan kan hojjetaa jiran isaan bichaadha. Isaanitti iyyuudhaaf miidiyaa kana kan dhufe caalaa kana mara haasa'uu dhibii miti iyya koo daandii irra ba'uu kakkoo akka isaan na dhaganiif kan dhufe har'a. Akkuma dhaganiif akkuma miidiyaa kana ilaalanii jabaadho akka kanaatti buusii qabamee jira waan nama dhibu keessa akka deebinaa kennan hin barbaada maaliif du'aaf jiruu keessa jira maatii koo wajjin daandii irra ba'utti jira qadeessa qabeenya kana mara horadhee daandii irratti ba'uuf jira mana takkatti hafte irra murtii dhabee jira jechuudha falan arganne baay'iloonaan jedhan akka Waharii keessaa garuu wanti jabaatu maa inni beektu argatanii dhabuun dhugaa rabbi baay'ee jabaata. Waan biraatiin waan danuudhaan qalbiin isin cabee jiraachuu hin danda'a. Garuu argatanii dhabuun dhugaa rabbi qalbii keessan akka dhabdan isin godha, akka maraattan isin godha, akka namummaa namaarraa baatan isin godha. Argatanii dhabuu najjinaa. ኖርዌይ ነሽ? ኖርዌይ ነይ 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 የሞላ የሞላ ጀርመን ነሽ? ጀርመን ፈረንሳይ መርካቶ ረዳት ይታጤ ሌላ ምንድን ነበር ያለ ጀሞ ይሄ ትሬን ወደ ጀሞ ፈረንሳይ ጀርመን አክሬ ቲክቶከሪ ሲሉ ማንቶሉ ስኒን ጀዴራ ናን ስንት ሜረ ስንቱና ደጋውዳ ቤሮሚ ቀንሰቴም ያማ ናቲ ገሩ ናን ደጌሱ ቪዲዮ kana nama wayitu ኢሞ irratti na erge viidiyoon kun maa inni beektu yeroo iidiin ga'u iidii sana keessa nama danuutu jiraata dubartii ofirraa haayidii qabdutu jirti dubartii qulqulluutu jirti nama danuutu jira kana machi keessa dubartiin haayidii qabdu yeroo sana keessa hin teessi malee salaatuu hin dandeessu. Waan jedhe jaa duuka waan hin jedhe duuka araba keenyan balaaleffannaa midhaan ayyoo kubzinuu fiduu dide ayyoo okaanuu fiduu dide Mira. Aywa. Thank you. Okan ugi dudi de. Amma boda. Mira. Amma boda. Okan ura di kanan. Nitenu. Ayo, kararati bana. Aywa. Kararati bana ya. Mira. Gitu. Aywa. Waan jedhe jaa duuka
ዋን እንጀራ ዱገዳ አረባ ከኛም በላለ ፈና ሌላ አይዋ ኮብዚኖ ቪዲዮ ዲዴ አይዋ ኦካኖ ቪዲዮ ዲዴ ሌላ አይዋ ታንጆ ኦካኖ ቪዲዮ ዲዴ አማ ቦደ ሌላ አማ ቦደ ኦካኖ ራዲካናን እንድትኑ አይዋ ከራረቲ ባና jarra farreetti beektan komantii irratti nu barreessame mi'aan farreetti hin beeku farreetti kan beektan jirtu jedhee nama na bee jechuun maa hin nama hiika isaa komantii irratti na barreessa. Naayoonii mucaas ijoon Daani'eel irraa argatte eenyuun naan jedhe ati sii miti maaf akkas naan jettee qoyaatitu dhugaa isaa hin barinne dhugaa isaa tun barin maaf akkas naan jettee dhugaa miti mamma gizeen garuu viidiyoo wayii ilaalu viidiyoo akkamiin akkan arge beektaa Naayoon mucaa tokko wajjin አይኔን ባይኔ አየሁኝ ደግሜ ራሴን ati garuu na namanne ati garuu waan kana na dhoksite ta'e hin beekuun ijoon Daani'eel namtani taatee natti ማይነገር ሰው ሲወድቅ ፈራጅ ብዙ ነው ጀቴ ጀርሱን ማል ጀቹዳ jaaniin yeroo kana keessa kuftee jirti jaaniin yeroo kana keessa mana hidhaa galtee jirti namni sirratti garuu alla gaxu jechuudha bismillah meme video kana nalala jaani ስመኝ ገብሩ አቤት ወይ ምግብ ተልኮልሽ ነው ይሄው መጣልኝ ይሄው ማን ይላከልኝ ናዩ ኤክስኪውዝ ሚ ከልጇ ክርስትና ላይ ልካልሽ ነው ኤክስኪውዝ ሚ ጃኒዬ ምን አስብሽ እንዴት ልትወጪ ነው ለነገረኝ ለማንም እንዳትናገር ጸጥ ብለህ ስመኝ ፕሪዝን ብሬክ ሚል ፊልም አይቻለሁ እንዳለ ሰውነቴን ተነቅሼ ጆን ዳንኤልን ይዤ ከዚህ እናመልጥና አሜሪካ ለንደን ሄደን ልንዝናና ነው እንዴት ቆያችሁ ታዲያ እስኩ ይሄው ምን ባካ አሁን ኮሪደር ልማት ብሎ ቤቱን አፈረሱ እስር ቤቱን አዎ እንዳለ በቃ እየፈረሰ ነው የሚቀቡ እኔ ተጨናነኩኝ ዲፕሬሽን ውስጥ ገባው Bakka dhugaa rabbiin kufnaan kan isin kaasu dhaloonni kun kaameraadhaan jedhama miti kaameraadhaan kan isin kaasu yeroo kamiinuu rabbiin kadhataa bakka yeroo kamiinuu cimaa ta'uu qaba. Okay. Ashi sarpiraayizii godhamuudhaafi karaa bal'ifan sarpiraayizii godhamuudhaafi ashi ማይኒ ከዛ በኋላ ሁሉንም ነገር ማይኒ ፉለስ ይገረገል ቻርቲ ማይኒ ሰዎች አሉ የምታስባቸው ነገሮች የነግርሽ የምፈልጋቸው ብዙ ነገሮች አሉ ፉሊስ ስሪነትን ፈጋቱ እንበርባኔ ማለት አላስፈላጊ ነገሮችን እንበርባኔ ወንትቸ ሰደ አያስፈልግም እና ልነግርሽ ማይኒ ያልተረዳሽ ኪዩ አንዴ ተረጋጊ ይኸውልሽ ልነግርሽ ነው እማ አንዴ እሺ ተረጋጊ ኪዩ አንዴ ረጋ በይና ማዳንቺ እኮ ገባኝ ግን ረጋ ብለሽ አሻዳም ኪዩ እሺ ተረጋጊ እኮ ይኸውልሽ ስለዚህ ያመልጠኝ ነው ይኸውልሽ ኪዩ እውነቱን ልንገርሽ በቃ ምንም ገተታ ወጨቴ ወደዚህ ወደዛ ሳልልሽ ሁሉም ሰው አረጋግጧል ቶፋም ሄዶ አናግሯታል ሰላም ከኔ አለማርገዟን ለቶፋ ነግሯለች ለሁሉም ሰው ተናግራለች ውሸት ነው ራሴ ፍጥር ምክንያት ነው ብላለች አዲ ከነገሴ ጋር ያራከን ትምጫይ ላይ ደሞ አላደረኩትም ማይኒ ተረጋጊያማ ቶፋ ድጋሜ ደራራቢ ወለራቀባ አላደረኩትም ኪዩ ደስ ሊልሽ እኮ ነው የሚገባው እሷ ስትዋሽ ነበር የተፈጠረው ከሷ ጋር ወሮታ ወለራቀባ ቢጀራ ወለራቀባ ምንም አይነት ነገር በእኔና በሷ መካከል አልተፈጠረም እኮ ወለተራርሳ በቃ እንጃር ሲታፊዱቲ ዛሬ የደስታ ቀናች ኪያው ውሸት ነው የሚመስልሽ ዛሬ ብቻ አዳምጪው አውቃለሁ ነጅና ዋና ከሲራ ጋፋ ሳሚሰይ ነጅና ዘራዱ ጋር ብቻ የምትፈልጊው ያለ እነዛን ነገሮች ያደረኳቸው ነገሮች በጠቅላላ ውሸት ሆኖ እንዴት ነበር አይደለም ምኞትሽ በህይወትሽ ለመጀመሪያ ጊዜ እመኝ በቃ ቶፋ ሚሽን ስሚ ይሄው ኪዩቲ እምልልሻለሁ ቶፋና ይኸውልሽ ያከስናን አራሪ ቡቃ ነገሮች በጠቅላላ እሺ አዳምጣ እሺ ይኸውልሽ
እኔና አንቺ ይኸውልሽ ትወጂኛለሽ አይደል? እኔ ደግሞ አፈቅርሻለሁ። አኔ እኮ ለጴን ኩን አፈና ዴውሌም ዱጋ ረቢ አከሰናatti gattee deemti uummatatti kolfisiifti jedhe ikkoon baay'ee neeraan baay'ee ne በቃ amma hafeer ኦሮታ ጉርባና ሆም jedhamu beektu miti shaanqoo yookaan raachuu wajjin galee akka barbaade laayivii irratti taa'an san beektu miti mucaan tokko waan isin jiraartanii dhaggeeffadha 500 ሺህ ማለት ነው መንሱር ባይሰጠው መንሱርን እንትን ብዬ ሰጠው ብሎ ነበር በራሴ ልሰጠው ማለት ነው ምን እስንትኒ መዋንሳ በበረቻ dhaggeeffadha ሲዋንስ እንጀራ እኔ ራሱ ሰጠው ነበር ምን ጣጣለሁ እስቲ በፈጠነ ፕሮፋይል አለ ነው መጨመር ይቻላል ችግር የለም ሆዚ በሲክስ ገባሽ አይደለ መጨመር ይቻላል 500 እኮ ማልኝ ናዝሪ ከመጣችሁ እኔ ምንም አሰጣ ዘንድሮ ጊዜው ከፍቷል ግን የምር ደስ ሲል እንደዚህ በሶሻል ሚዲያ ሰው መገናኘት ምናምን ድሮኛ በድሮ ጊዜ ተራራሪ ወተን ምናምን ነው ከሰው ጋር የምንጠራረው አሁን በዚህ መልኩ እንዲህ ተለውጦ በማየቴ ደስ ብሎኛል የምር ፎዚ ሪስፔክት ቴንክ ዩ ናኦሚ ደግሞ አይታማም እንግዲህ ናኦሚ አተሳፍረን ዋና ምናምንም ይችላል እዛው ደብረ ዘይት ነው ናዝሬት እኔ እንደውም አልችልም ያለማምደኛል አተረ ናኦሚ ያራዳር ይሄን ማያሳፍረንም ከዚህ በፊት የሆነች ጓደኛ ነበረችውና እንዲህ ያስለማመዳት ተሳስታ ምናምን ያው ዋና ቦታ ላይ ታውቂያለሽ ነካ ስታረግ ረፊ ደስ የሚለው ሽንቴ ይመጣል ብሏታል እና አንቺ ጋር ደስ የሚለው ነው ምንድነው የሚለውን እኮ ነው ይሽና ችግር የለውም እየሸና ምንኛለን በቃ ጆሲ ሚኪፋቱ ፊክስ አድርገው waan saa gabaabseen isinitti himamu mucaan kun Naahomiin yookaan Shaanqoo jaallatti. Shaanqoo jaallattee yeroo tokko keessatti immoo Shaanqoon yookaan Naahom immoo Mansuur yooti fooloorsii miiliyoona tokko ji'a tokko keessatti galte ambirii 500 siifan kenna jedheetu. Yeroo sana keessatti immoo fooloorsiin isaa gara 500 yookaan 600 keessa jiru. Mucaan qanii afuritti fooloorsiin isaa miiliyoona tokko ol ta'e. Qanii afuritti achuma Mansuur birrii sana kennuudhaaf dirqamatti ta'ennaan birrii sana kenna. Ituu birrii sana Mansuur hin kennine an birrii sana an siifan hin kenna ture. Hangatiin baay'ee si jaalladhu jennaan birrii 500 sana siifan hin kenna ture jetteetti nama akkasii rabbiin nuuf adaneessu. Sagantaan irraaf qabanii kanuma fakkaataa sagantaa biraatti ammoo deebinutti meemee as jedha al tokko amma yeewwanaa kan naa wajjin turtanii as jedha meemee as jedhi kaan siin barbaada ture miti as jedha. Anjattu ija keessa wal ilaalu wayyaa as jedhi boo yeelleen nam tokko jiru maa kun duwwaadha.